Nagaa fi jaalalli waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Maatii meetii chaanal obboloota koo hundumti keessan akkam jirtu? Nagaa fayyaa keessanii? An nagaa kooti galata waaqayyoo isinis lafa bakka jirtanis akka nagaa guddaa qabdan abdiin qaba. Egaa haa ta'uyyuu har'a ammoo warroonni rifeensi koo na jalaa jajjabaatee hin ciccitaa akkatti filadhullee na dhoowwaa jira. Maaltu rifeensa koo lallaafisuu danda'a warra jettanii fi furmaata isaa anaan kan na fayyade ofii koo kan itti fayyadamee jechuudha. Isiniif qabadhee dhiyaadheen jira jechuudha. Kanaaf egaa rifeensi keenya akka inni lallaafuu fi akka inni nu jalaatii hin jajjabaanne kan taasisu waanuma salphaa ta'e tokkodha jechuudha. Innis kanan ofii kooti itti fayyadame yeroo baay'ee deddeebisee fayyadamu avokaadoodha jechuudha. Avocado fi oliveeraadha jechuudha. Yookiis immoo reetti afaan oromootiin immoo nuti warqee jaljiisa jenna akka naannoo keenyaatti jechuudha. Isa kanaa fi roozmarii bishaansaa. Roozmarii bishaansaa jechuudha. Roozmariin akka inni hin buqqaaneef gargaara. Viidiyoo dheengadda keessatti hojjedheera. Avokaadoon akka rifeensi keenya lallaafu godha. Oliveeraanis dabalata rifeensi keenya akka lallaafu wantoonni rifeensa keenya irra jiran illee akka inni qulqullaa'u irraati. Akka inni qulqullaa'u taasisa jechuudha. Amala lo'uu qaba waan ta'eef anumti feexuriin kam akka inni irraati qulqullaa'eetoo lallaafu taasisa jechuudha. Kanaaf kanneen kana sadanii walitti fayyadamee yeroo baay'ee darbee dhadhan dibadha. Gidduutti immoo isa kanan fayyadama jechuudha. Kanan hojjedhe viidiyoon kun xiqqoo tureera. Garuu irratti rikeerdii waan hin gooneef isin gadhiisuu dhiise jechuudha. Garuu yeroo baay'ee na fayyadama hunda viidiyoo waraabu malee. Kanaafiyyuu kana akka kanattiin maashina juuziitti jechuudha. Sirritti daaknee roozmarii bishaansaa daffisnee qabbaneessinee kana itti daballee jechuudha. Aloveeraa irraatii soqnee keessa isaati duuba isaa wal faana miti. Keessa isaa qofaasaa jechuudha. Aloveeraa isa mul'achaa jiru kana qofaasaa akka kanattiin garaasaa keessaa soqnee baasnee avokaadoo bishaan roozmarii walitti dabaluudhaan maashina juuzitti sirritti bulleessinee daaknee rifeensa keenya walumaa qabatti hunda isaa dibannee waan daqiiqaa 40 sa'aatii tokko sa'aatii lama kanan caala akkasinitti mijatetti hin coba waan ta'eef baay'ee iyyuu namarra ture nama rakkisu namatti gadi hin coba bishaansaa kun eegguu namarra baay'ee turu jechuudha. Kanaafiyyuu akkasini danda'amutti mee rifeensa keessanitti fayyadamaatii ilaalaa isiniin jedha. Innaa kana fakkaata viidiyoon kiyya guyyaa irraa rifeensi keessan lallaafisuu kan danda'u isa kana hojjetadhaatii fayyadamaa isiniin jedha. Waan daawwattaniif galatooma. Egaa akkuma isinitti tole subscribe warreen goone subscribe godhaa. Viidiyoo kana warra jaallattan like godhaa. Yaada qabdan comment godhaa. Akkasumas immoo share godhaa isiniin jechuutiin barbaada. Egaa baay'ee guddaa galatooma. Nagaa fayyaataa turtii gaarii.